Qotiyyoota arfan. Namichatu qotiyyoo waanjoo baatanii maarashaa harkisaa qotanii afur qaba dhuunfaa isaanii. Warra babbaqaqsanii tolchan lafa midhaanii, warra wal faana camadee waliin qotan lamaani. Ittiin qota arfaasaa, birraa ittiin sirribsiisa. Lafa isaaniin baqassa baqassee tatarsaasa. Qambarrii irra kaa'ee hidhee funyoon walitti ulfaatina waanjootiin isaan cabsee gatiittii. Gannaaf bona osoo hin jedhin aduudhaaf bokkaa keessa halkaniif guyyaa yaasee hoggayyuu isaan jorsa. Kanuma keessaatii immoo dadhabanii jooranii gaafa galan galgala Akka ba'anii hin dheenneef milla isaanii sakaala. Dallaatti ol isaan naqee ittisee sochii isaanii. Mee ciisaatii boqodhaa bor dadhabdu jedhaani. Waan qawqoo ittiin jiifatan kenneefii hin jedhu nyaadhaa. Akka ba'anii hin dheennes miilla isaaniitu hidhaadha. Jennaan kana laalanii qotiyyoo arfanuuni waa roorroo jalaa baasu barbaaduu eegalan. Hawwii akka fedha garaatti jiraachuuf qaban yaadaa, dhumneerra jara keenyaa maaloo mala barbaadaa. Hasaasan waarii galgalaa gaafa guuran alaala wal gaggaafatan mala. Qotiyyoowwan arfani tokko bifti adiidha kan dhibii immoo daalacha, inni sadaffaan raawaa afraffaan gurraacha. Akkuma afur ta'ani bifti isaaniis afuri, akkuma bifa isaanii yaadni isaaniis gargari. Barbaacha mala iyyaafannaaf gaafa ta'anis yaa'ii, kiyya ta'a keen ta'u kiyya qofa dhaga'i. Akka waan hiree arfanii tokko qofti murteessuu, gaarummaa barbaachatti gadhummaan wal busheessu. Fedhii tokko qabanis jecha tokko hin jedhani. Akka waan yaadi tokkoo kan kan biraa hin ta'inii isa tokko sassaabee hidhuudhaaf baay'ee xaare tokko jalaa hiika. Isa tokko ol qabee dagalee tolchee jaare kan biraa jalaa diiga. Isa tokko haguugee uraa dhossee cuqqaale tokko baasee mul'isa. Akkumtuu jiruu isaanii namaan galu akkisaa. Akkamumaan qotiyyoon namaaf gugguufee qotaa waliisaaf nagaa dhabee gaanfaan wal injifata. Dhukkubbiin isaanii tokko rakkoon isaanii wal fakkaata. Akkamittiin qotiyyoo qotiyyoo akkasaa nyaata. Kaayyoon isaanii tokkicha qambarrii baachuu jibba. Kaloo irraa ittifamanii hidhaa taa'utu dhukkuba. Qaccee wal fakkaataatiin dhaanamanii madaa'aa akkamiin yaadni isaanii gamaa gamana ta'a. Qotiyyoon kunniin arfan walumaaf nagaa dhabaa, wal jibbanii wal jaallachaa, wal jaallachaa wal jibbaa, tokkoomanii diigamaa, diigamanii tokkoomaa, waliin diinatti gamaa, walumaafis diinomaa utuuma jiraatanii gaaf tokko mari'atanii fallumti rakkoo keenyaa nuuf bosona jedhan. Maal kana sitti dhabnee sakaallaan oollee bullu bakka akka garaa keenyaa kaanee bosona hin gallu? Bakka itti feenu nyaannee feenus dhiisnee jiraannu. Utuu hin baatin qambarrii hin gototin maarashaa namichaaf sichi hin qonnu dhiisnee ba'utu nuuf misha. Maaf sakaalamna milla hidhaa hiikkannee utaalla. Waan hin nyaanne hin hojjennu, waan hin hojjenne hin nyaannu, akka itti goonaa kottaa akka itti jiraannu. Jedhanii mari'atanii, boorratanii, onnatanii bosona seenani. Bakka akka garaa isaaniitti jiraachuu hawwani. Wal cabsaa, wal dabsaa, wal jigsaa, wal dhaabaa qotiyyoon arfani. Bosonas ga'anii eegalan jiraachuu. Akka fedhan dhugaa amma fedhan nyaachuu. Boqonnaa isaaniitiif bililchaa fooricaa mirqaana gammachuun akka malee wacaa eegalan jiraachuu. Akka fedhan dhugaa amma fedhan nyaachuu. Qambarriin cabanii maarashaa gototuun isaanirraa hafe qacceen dhaanamanii qotuurraatis uffee eegalan jiraachuu amma fedhan dhugaa akka fedhan nyaachuu. Garuu turtii keessa gaafa yeroon sokkee barooda leencaa fi yuusii waraabessaa tasgabbii isaan dhorke. Leencichi baroodee nyaachuudhaaf abbala. Waraaboonis yuusaa galgala galgala nyaachuudhaaf foon isaanii marrummaan jigsanii rakkisan hoggayyuu itti deebi'anii. Garuu qotiyyoonni nyaatamuu sodaatti cimsachuun tokkummaa tokko ofitti hin bunne bineeyyii hundumaa. Leenca isaaniitti gamu waraabessa garmaamu kan isaan balleessuudhaaf karoora qabu maraa ittisanii cufanii gaanfaan dhorkatan karaa. Waliin ta'anii lolaa walirratti qolachaa waliin ba'anii galaa oolee gaaraa fidachaa. Haala isaanii kanaan naaree waraabessi jeedalatti tasaase mala nuuf qopheessi. Waa'ee qotiyyoo arfanii, waa'ee walii galtee isaanii, akka gaanfa isaaniitiin ofirraa isaan qolatanii, akka waliin oolanii halkan waliin bulanii. Kan si dhibu foon isaanii akka inni itti bareedu, alluka tokko argannaa wanta biraan barbaadu jedhee jeedalatti hime waraaboon hadheeffatee. Achiis maal akka godhan mala ishee gaafate. Jeedallis dhaggeeffattee, qalbeeffattee, yaada buustee, yaada baastee, raastee eegee adda baasuu nan beeka. Dadhabbiin koo luka meeqa? Mara isaanii addaan nan fo'a. Foon gaariin isaa kan koon ta'a? Addaan fo'uu ofitti amantee qooda dadhabbii ishees waraaboo gaafatte. Waan milkaa'uu ishee shakkee waraaboon mamaadhuma. Leenciyyuu ni dadhabe waan addaan baastuun se'u. Hargeen hin nyaatin hafa utuu mangojoma'uu akka aaruu wayii ta'e waraabessi onnataa. Jeedallis harkaa buttee dubbii afaan isaa gubbaa loon marga ciree nyaatu addaan fuudhuun maal dhiba? Isin humnaan dhamaatu tooftaan nyaatama foonni galgala ni argita akka itti addaan ba'ani. Humna kan gargaaramtu gaafa of harka galfattu hamma sanatti garuu hamaa tokko hin dubbattu. An haala isaa nan beeka, qotiyyoo baantu kanas halkanuma irraan diiga jettee sokkite fiigaa. Gara saawwan arfaniitti fuula ishee fuulleffattee gurmuu tokkoo midiiguuf garaa kutattee kaatte. Achi geessees gaafatte nagaa ho'aa gad teessee. Akkam jirtu saawwanii? Naguma qabduu maaloo dhufee isin hin gaafanne koo uummadhee ni dhugaa. Akkam walitti jirtu bineensa asii duukaa? Nagaa jedhaniin martuu guyyaallee homaan jennu amma boqonnaa qabna. Waraabessaaf leencatu nuuf gamsiisan maleessa guyyaa dheeduu nu dhorku halkan irriba keessa. Jeedalli dhaggeeffattee gaaffii tokko gaafatte. Garuu maaf isin jeequ bineensonni dhufanii hin hubanne ammayyuu sababa isaan beektanii? Jetteen eegee ishee raasaa hammina buustee baasa. Nuun hoo dhugaadha hin beekne maaliif akka iraarru keenya jireenya hin se'in akka nuti itti jirru. Namaaf qotuu jibbatti baqannee dhufnee addana bineensotaan rakkannee kunoo boqonnaa dhabna. Barbaadanii nyaatanii bineensa du'ee ciisu nutoo lubbuudhaaf joorraa maalumaaf nu rakkisu. Jennaan jeeduun takka teessee takka ka'aa akka waan gadditeefi. Sababni isaan dhufanii isin doorsisaa oolanii fagootti kan mul'atu qotiyyoo adii kanaani. Hunda keessan keessaati isatu argama dursee anuu isa argeen dhufe. Utuu isa ariitaniiti baastaniiti of keessaati gammachuudhaan jiraattu ni boqottu isin marti. Baroonni leencaa takkaa boqonnaa isin hin dhorku. Waraabessis yuusuudhaan jiruu keessan hin morku. Jennaan qotiyyoon sadan jeedalatti amananii qotiyyoo adii sana yeroo suma ari'an. Utuu namannuu dhiisaa bineensi bineensuma akkuma jirruun turree cimsannaati tokkummaa. Nan ariinaa adaraa natu aanaa isinitti. Boorrate utuu marratuu gaddee murtoo isaaniitti qotiyyichi adiin sun gurmuu keessaa darbamee halkanuma gaafasii bineensotaan nyaatame. Bineensonni martinuu halkanicha ol ga'anii qotiyyoo adii sana qircatanii nyaatani. Gara warra hafeettis takkaa hin deemne doorsisa. Gurree arraawaaf daalachis nagaadhumaan bulanii jeedalittii eebbisaa. Duriyyuu gowwaa taane utuu inni hin jiraanneetii nagaa hamaan teenya miti. Isatu nu keessa taa'ee balaa kana nuun ga'e jedhan gammachuun kolfaa jiruusaa qaataa balfaa. Ganama obboroo lafaa gaafa simbirri wacite jeeduun gaaffiif deebite akka itti bulan baru. Qotiyyoonnis wal faana gammachuudhaan mirqaanaa jeedaloo keenya abbaa mala rafneerra eda galgala baga jiraatte atumti malli kee mala gaarii ati kormeedha bari. Utuu nyaatta ta'eetii marga siif haamnee finnaa. Gatii kee maaltu baasamee maaluma siif goona. Baguma gammaddanii rafaa bultan maleessa maaliin isiniif godhe kiyyallee maal rakkisa. Afaan nadhii dibattee arraba isheen moogessaa furtuudhaaf haadha malaa isaaniif taate ogessa. Gaafas dheedaa oolanii dirree gubbaa burraaqaa, halkan garuu akka durii akkuma yeroo kaanii gad ciisuu isaan dhorkanii bineeyyiin wal guuranii. Gaafa kana jifachaa gaanfaan dhorkaa ofirraa. Kaleessa hoo adii ariinaan nurraa tasgabbaa'anii? Amma immoo maaltu ta'e har'a immoo eessaa ba'ani? Guungumaa ofirraa eegaa bulan bineensa alaa hamma aduun bari'ee dhufutti abbaan malaa. Maaloo mala nuuf fali jedhaniin ganama isaa akka itti bulan himaa waan ta'an halkan eedaa yoo maaluma raawwanne diinni nurraatii bada. Jeedallis yaada kuustee iddoo dhibee barbaacha rakkoon keessan kan ammaa qotiyyoo sadaalacha. Utuun hin jiru ta'ee hunduu irra fabasha'ee isatu fagootti argama kanaan waraaboon dhufee isinitti garmaama. Qotiyyoo gurraachii fi arrawis mari'atanii nagaatti jiraachuudhaaf daalacha san baasan. Lakkisa atuunni jedhuu bo'ee nuu walii wayyaa. Halkan nagaatti buluuf ari'an ifa guyyaa. Akka waliin qotaa turan dagatanii waan durii jeedalatti amananii addaan ba'an gargar. Galgalichas bineeyyiin qotiyyoo sadaalacha waliiranii qircachaa gara warra kaanii hin deemne arrawaa fi gurraachis sodaan hirriba hin dhabne. Ati moo jedhaniin barii guyyaa sanaa. Silaa dhumne badne utuu hin jiraanne addana. Guyyaa sana guutuu gammachuun dheedanii halkan gaafa galan bineensa argan. Nyaachuufis itti gamaa gachiisuu dhorkan. Walirraati qolachaa gad hin ciisin bulan. Akka gaafa afurii fi akka gaafa sadiirra humni isaanii laaffattee doorsisamaa hiraaraa halkan itti dheeratte. Abshaalli jeedalaa furtuun guyyaa rakkoo furiin haadha malaa barii lafaa jala ammas akka durii mala isheen qusanne gorsa obbolummaa ishee itti gadi fuutee dubbiin bakka itti hafte qotiyyoo harrawwa ta'uu isaanitti himte. Qotiyyoo gurraachas gurratti hasaastee ati halkan dhiisiitii guyyaayyuu hin mul'attu si golga si dhoksa gurraachina keetu inni harrawwi garuu diinaaf si saaxila akka faana hin bulle galgala galgala. Jennaan dhugaa se'ee tokkittii firasaa dachee gubbaatti hafe ofirraa ari'ee ofiis gaafa suma afaan isaanii bu'e. Hafeen jiraadhaatti gaafa ofiis nyaatame qotiyyoo akka isaaf ergaa kana dhaame. Hasaasa diinaatiin gurmuu keenya diignee waan jiraannu seenee tamsaanee adda adda. Dhumuu hunda keenyaaf garaan koo nan gadda. Afaan damma dibdee gowwoomfamne qaata. Saawwa gurmuu hin qabne bineensa argatu nyaata. Mukti tokko qophaan boba'uun dhugaa. Rakkannaan wal faana ba'uun qabnu turre jeedala ormaa duuka. Sossobdee nu fiddee hirattee nu fixxe. Wayyoo anaa saawwaa maafan ta'e.